Ha? Anis beeku. Tiyyaati. Beektu. Ni bara. Niin bara. Eessa Ishee? bulta? Aa, isaan bulaan. Mana keetiin bulaa kaa. Jaartii lama hin qabu, takkuman qaba. Mana kophaatti qabaa? Ekaa isa bultaa naan jettee na gaafatatu. Maa na gaafatati? Gaafii hin taane fi na gaafattee deebisaa hin taane hin barbaadin. Deebisaa hin taane hin eeggatin. Gaafii fi fitti hin gaggaafatin gaafii. Ish, አይለምደኝም። እንዴ ሆ ይኸው Yoomii qabaatti deemi. Deemi kabira. Okay, good night. Bye. Eenyu deema? Ati hin deemtu? Deemuuf hin dhufne kaanii. Gammachuu. Lolaa koo go and take a rest. Yes. Bye, Sirati. Yeah. Okay. አለሁልህ። ኑሪልኝ የኔ ውድ። Thank you. Warroonni komentii gaarii, komentii pozitiivii barreessitan galatoomaa. Manni kun mana jaalalaaf kabajaati. Mana namoomaati. Ilmi namaa nama ta'uudhaan itti kabajamu, ittiin jaalatamu, ittiin dhiyeeffamu. Olaantummaan nama tokkootu hin jiraatu. Tuffiin hin jirtu. Abbaa manaatu akkasiisaniif. Ilmi namaa saba fedhe haa ta'u, gosa fedhe haa ta'u, biyya fedhe haa ta'u, kalara fedhe haa ta'u, diimaa, gurraacha, adii, daalacha hundinuu afaan fedheen dhufee mana kanatti hin simatamaa, hin tajaajilamaa. Matarra deemnaan shururuu goonee. Wanna tokko nu godhu qabnaa wanna tokko. Wala wayi si waliin. Billaahi alaykum. Nama qabna. Amra, Amra koo. Inshallah jechuun kun. Anaafis du'aayii godhi. Tiyyaa fi teetiifis du'aayii godhi. Halkan edanaatu amata ati baatii afuran kana si dheerateemi. Ah, it's okay. Rakkoo hin qabu. I will wait. Waggaa 1000 siin eegana hin jenne? Ay, 1000 siin eegu. Hin jenne? Umrii kee guutuu si eega hin jenne? Umrii kee 1000 hin qabu. Si eega jettee moo hin jenne Amraa? Si eega. Na eegsista ati garuu. Ani si eega jee ati hoo? Na eegsistaa like akkas jedhama afaan Oromoo. Like ይባላል። Ee ይባላል። Siin eegsisee. Na eegsistaa? Akka anani si eegu na gootaayii jaalala naa kennitaayii na kunuunfattaayii jettee explain yoo goote maal rakkoo qaba? Ni fayyadama. Abbaa jaalalaatiin gaafiin barbaachisu. Okay, waan osoo gaafii hin barbaachisne maa gaafatta ree? Gaafiin barbaachisu culullee takka takka qofa eeggadhu. Culullee akkam? Takka takka jirti hin marsiiti callistee heeyyama malee nama fudhatti. Hayyama eenyuti? Malee an sin eega. Wait, wait. Hayyama eenyutiin? Deebi'ee deemuuf waanta deemtu. Hayyama eenyutiin? You have to go and sleep. Deemtee rafuu qabda. Wait, wait. Hayyama eenyutiin barbaachisa? Hayyama kiyya. Hayyama kiyya ani hin kennu, ani hin hayyamu. Garuu hayyama malee hin jedhe, cululleen sun nama like hayyama of hin gaafattu. Ni fudhattu. Ahaa, wait. Waggaa baay'ee lakkoofsistu. Anis ni eega. Anis ni eega. Hayyee. Culullee sana. Itti minaalaa isin afaan Oromoo kana. Hee? I'm just saying, be careful of that. Yeah, okay. Wait a minute. Qoy. Okay, Deemuu namni qabda, tokko tokko yeroo hin qabdu. Qoy. Tole. Namni ana fudhachuudhaaf hayyama keetiin dhufuu qaba. Yoo ati hayyamteef akkasin na fudhata. No, hayyama keetiin. Ati hayyama kiyya itti barama. Fudhataa. Gaaf takka takka ammoo hayyama kee malee si fudhata. Osoo ati hin beekin, osoo ati hin beekin, karaa ati hin Anaa kana beekne kan isaa taatee argamta. Garuu sababni akkas ta'uufi yoo waa sirraa Akkasitti fudhamta ammaati. Ay, ani fudhadhu, an sin eega jeemi, an sin eega. No, ati akkasitti fudhamta, fakkeenyaaf si jala deemta, ati akkamitti hayyama malee namni tokko jala. Gaafii deebisi. Ani no. Ani fudhatamu, garuu yoo ati yoo ati sin eegsisa jettee waggaa waggoota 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 lakkoofsistee Laal, miliquuf hin yaaliin, afaan Oromoo haasa'e. Waggoota lakkaa'amu kana keessa waa baay'een lakkaa'amaa deemaa. Sana keessa cululleen yoo dhuftee, you know why? Jettee jettee. La ilaha illallah. Hin beekamu yaa. So, Ani hoo seetuma jala deemaan. Saniin jee bari, saniin jedhaa jira. Be careful hin jee. Hin jenne bara. Hin Hin jenne obsin. bara himan jenne. Jee Culullee lola takka takka jira, ati hayyama malee dhuftee si fudhattu jette. Sanirraa of eegiin jee malee, ani siif hin jira. Ani si eegaa. Bakka qaalii nama. Ati maaliif na eegda? ለምን ይመስልሃል? No. Ati maaliif na eegda? Ani fin eegu? Si eeguu miti bar, gara afaan Oromoo. Sin eegaa jechuun kiyyaa like I will Ah, siin eeggadhaa jee. Yeah. Hanga ati naa dhuftu. Akkasii culullee na fudhattu sana hayyama eenyu barbaachisa? Culullee na fudhattu sana. Siin fudhattu bara, na fudhatti culullee. Hin galle. Ahaa, amma akkas gootee dubbii. Dubbii akkas. Cululleen si fudhatti? Yaa, waggaa ati waggaa like waggoota lakkoofsistu. Ahaa, Sin eegaa ahaa. garuu siin jedhe. Waggoon itti eeguu jiru kanaa dhuftee murtii jiraami situation yerootiin wal qabsiistee nan amansiiftuu hin dandeessu, garuu hin beekamu, hin beekamu. Okay, si fudhatti jechuudha. Gosh, gosh, gosh. Gosh. Lolaa kiyyaa. Akkasii? Rafuu qabdaa, okay? Lolaa kiyya. Ofirraa eegaa isin lachuu. Akkas. Diinoo. Good call. Who cares? Yeenet. Dhaga'i. Waan namaaf ta'e baranta akkas hin beekamu mani. Wayya. Baganatti himte ishee. Qofaa eegnu hin jee barnu lameenuu. Amraa. Yeenet. Hin jijjiiramin. Hin miliqin jecha jetteerra. Ani hin miliqu. Okay, direct ልንገርህ. Hin gari. በቃ አላ Yella. Waggoota baay'ee na eegdi jettee yoo na eegsisuuf deemaa jiraattee, carraa hin qabdu sin eega, kan inni si eega osoo carraa qabdu garuu yoo ta'e. Carraa akkam? Carraa like carraa waa hunda sisirreessu, carraa milkii keenya godhachuu si galee. Mee fuudhii garaa jala kaayyadhu rammee koonan jetti. No, garaa jala. Shamara akkanaan jaabadha dhalaa. Amra ati afaan Oromoo maaliif dubbii gaaffii kaasta qoye? Hundaa'e kafaa. Lazaa biyya kun akkasitti hin dhaga'amneef hin suuta suuta siimaa jira bara. Maaltu natti dhaga'ama maal naa himti mee naa galchi naan galoon. Hin galu anaafuu galaan jiru dhiisi maaliif Amra culullee irraa of haa eegnu akkuma jedhamu. Hin beekon culullee. Hin beekon. Barsiisa. Culullee Wal na barsiistaa?